بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أخوتي وأحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله درسين يتعرى سينات أمورا جنة أشراط الساعة ملتو ويا قيامات الرا واليادتشي سرا خطا صدف خطا أفرفاتي إن شاء الله. الرا وني واليادتشي فنو فتنة الراه فتنة أمني محمد صلى الله عليه وسلم خيس دبروف تاعن خير جمال ربي عليه الصلاة والسلام نو أودي سنيراي فتنان دنيا تنخيسا نجرتي فتنان نمخنا الدبافتي الدفلتي دوبا فتناتنا دبرون ديركما مسلمة هنداتي دوبا أكوالو تتي فتنالي غرغدو أمني محمد صلى الله عليه وسلم خيس دبرو سدي نو أوديس نرجم ربي عليه الصلاة والسلام إسيسا نبرون يروسن كيستي مال قدوك أبناء نهوبة جيفتي فتنة سنرى أكا من نجابة أنا نهوبة جيفتي تران درسيني فتنة الرا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه جزيق يرو خلافة إساني صحابوتا قافة نمني فتنة الرا وابيخو خير جما ربي الرا دقي مينو تيهم هجان وقاخنا حذيفة رضي الله تعالى عنه أنا ستي مجين دوبا مال جئ فتنة الرجل في أهله وولده تكفره الصلاة والصدقة. فتنان نمشي سببا جولي إساتين سببا جارتي إساتين سببا دلقا إساتين اتدفتو صلاة في صومنا في صدقة داني ونيتاتي ربي إرى ما في جنان تنرى سنقافة الوجين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه توني فتنة أنفاتي أن يونني راسي قافة فتنة عام تولودا تو أمة أركت شفتيسو تهوغا جلق أبدي هند لهبني إيجا تك جلق أبدي أكو مدلقا قلاناتي أما أولكئي deebi'ee lafa bu'ee ammaas ol ka'ee ammaas deebi'ee laafee haala kanaan amma ka'ee akka weevii bishaanii takkaahu dalga bishaanii titti amma haaroomu sanirraa hin si gaafadhee jennaan. Maal je'een Hudhayfaa radiyallahu ta'ala an siifi fitnaa san idduu hulaa jira humaa irraa hin sodaatinii je'een. jennaan hulaan sun ni cabamoo ni banamaa jee gaafate Umar ibn al-Khattab. Lakki hulaan sun ni cabaa jeen. Hacabe taanaan deebi'een tolfamuu
تكاهو دي بين شوفا موجي عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه جتشون مال هو بتشيسي عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه فتنان تون يرو إسا قيسة تكهن رفنه إسا بوده نكا رفتو أماس إني قنيس خرا ربي الرتي أكا وريقم وكا شهيدته حديث خنا الرهوبتي وآي فتنات الرا حذيفة رضي الله تعالى عنه هدو بيخن حديثني لما دا خا فتناتنا نومر كنيسو jalqabbiin isii Umariin booda jenne gaammantan hadiisni duraa kun kan nu hubachiise fitnaan jalqabamtu tun ta ilaa guyyaa qiyaamaa hin dhaabbanne tun jalqabbiin isii khilaafaa Umariin booda akka dhuftu nu hubachiifti. Hadiisni lammataa ammaas fitnaalee dhuftu tana keessatti ilmi namaa muslimtoonni maal badii balleessanii تنوه وجيفتو خيسا عمران بن الحسين رضي الله تعالى عنه خنو أوديس فتنان أفوريجان إرقامان ربي عليه الصلاة والسلام فتنة دراسا كيستي علمنا ما إيغا حلال فتاة إيغا حلال فتاة ونطور فتنان إتي أمنكم مكرمو إيغا وليد أنقلاسونا سنين جلقبمتي تلمدا يستحل فيها الدم والمال اتعاني فتنان لفتو فتنة إيغاس هوريس اتحال الفتن إيغاس والفجاسا والجيسا هوري وليت اللي والسامن ججو فتنة سدفة يستحل فيها المال يستحل فيها الدم والمال والفرج يعني إيجا هوري فرجي حلال فتني فتنان تسدفة دا إيجا اللي الرنكايني ولا جيسني هوري الرنكايني والسامني akkasumas farjiillee takkaahu zinaallee faffacaasanii guddisan irraa ifiin qaban fitnaa sadaffaati. Ta afraffaati ta xumuraa fitnaa dajjaalii jedhan ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ummanni Muhammad sallallahu alayhi wasallam fitnaalee tana keessa dabraa. حديث عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه خيست دوبا فتنة لي تنلي مكان عنه موقع سديجر نرقم ربي عليه الصلاة والسلام مكان اللي نو موقع سديجر عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال كنا قعودا عند النبي صلى الله عليه وسلم نرقم ربي برا عليه الصلاة والسلام تآتر فذكر الفتن فأكثر وأي فتنات الرا نؤديسي إنما قدسي نتهمي حتى ذكر فتنة الأحلاس حاجة أدوتنا غيستي فتنة أحلاس نؤديستي هقاتنا فقال قائل وما فتنة الأحلاس مال يا إرقما ربي فتنة الأحلاس جتونتن فتنان أحلاستون مالي ما يسين التهمي جانين قال هي هرب وحرب يسين هرب وللرا بكتشو دافي لولا تكاهو هرب وحرب وللرا بكتشو دافي والسهم سببا لولاتين ثم فتنة السراء سمبودا فتنة السراء الدفاع فتنة سراء
Sarraa jechuun taa namni ittiin qananaa'u, qananiin ta itti guddattu jechuu. دخنها من تحت قدمي رجل من أهل بيتي. الرئيسي ميلا نما أهل البيت خيراه جلا جل كبدي شعر كما ربي عليه الصلاة والسلام عرف تناسني يزعم أنه مني وليس مني مو إني أنا الراهي إفسها أني شريفة أني يعني أهل البيت دي في جاء أمو إني نراهي متجان كما ربي عليه الصلاة والسلام إنما أوليائي المتقون قرينتية ور ربي صداتي سني. ثم يصطلح الناس على رجل كورك على ضلع. دوبا نمني سنبودا فتناتا نامبودا نمتو قرتي والتهاني. نمني غن أكل في دودات جلاتنا كلفيت دودات جلاتنا لفي إناچاتنا رتها تيسي فمتي جتشودا ولي مدالتو ولي سنفوتو. ثم فتنة الدهيمة إسيتا نامبودا مالتو لفا فتنة الدهيمة فتنة دكنا تيجن كابني بلا يسير لفا. لا تدع أحدا من هذه الأمة أمات نرى نمت كلين إفتو جيوكا يسير لفته إلا لطمته لطمة خبلي تكيو خبلت ملئ برن دبرتنا ما هندتو يتي. فإذا قيل انقدت تمادت رمت دابت حفور فلن وقاجعا أماس بإدبلتيني إداتي يعني رقم ربي عليه الصلاة والسلام. يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا. فتناتنا غيستي نمتجي قنم وقا خو مسلمة كأيتي قلقل وقا مندب كافرة هيتي بآ حتى يسير الناس إلى فسطاطين. سببا فتناتنا نمني بكلمت أدى فوتوقع بكلمت أدى بها. فسطاط إيمان لا نفاق فيه جري إيمانا تنفاقني المنافق من كيسن جرتك أمما. وفسطاط نفاق لا إيمان فيه جري نفاق إيماني كيسن جرتك أمما بكلمت أدى في لمني. فإذا كان ذلكم هقاسا قرتا فانتظروا الدجال من يومه أو غده. دجال قياسا نتي تكاو قياتي آنوتي إيكدا يعني رقم ربي عليه الصلاة والسلام. فتنا لي سدين دران نتي من سمك آلي نتي من حديث خنا خيستي رقم ربي عليه الصلاة والسلام. دوبا حديث خدمي تك كان خيسا إرهادي بينو حالالو. فتنان درا إرجما ربي عليه الصلاة والسلام حديث دراسا كيسة يستحل فيها الدماء ليقا حلال فتني نجيسا مكائسي الأحلاس جاني موكاسا. أحلاس معلوم ما إسيتي سوكا فتمن إرجما ربي عليه الصلاة والسلام تا مالجان هرب وحرب أو هرب وحرب وللرهبك أجودا في لولا جاء نرجمان ربي عليه الصلاة والسلام. أحلاس جتشون أفعان عرباتي وان بكتك كتائي بكتسان الرهين سوسوني جتشون حلس سجاجة بكتك خيسي جزمون داو لفتي الرسالات بكسانين كافني سن حلس جاء ما فان عرباتي
duuba fitnaa teessu ta turtu jechuu eega takka dhuftee hin kaatu jechuu ummatarraa akkasuma turtii ahlaasni. Hadiisa dura dubbanne san keessatti Hudhayfaan Umar radiyallahu ta'ala anhum maal jeen sii fi isii idduu maaltu jira hulaa jiraa jeen. Hulaan sun ni cabamoo ni banama jennaan ni cabaa jeen. Eega caba inumaa hin tolfamu itti fufamti fitnaan sunii je'ee beeke Umar. Duuba fitnaan tun yeroo Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu gareen fitnaa takka finciltee Madiinaa dhuftee isaan ajjeefteerraa jalqabdi. Khaliifaa ergamaa Rabbii Uthman ibn Affan ajjeesan dhiigaan jalqabamte. Gareen ajjeefte tun garee Islaamaati. Umar Islaamaa miti ajjeese Yahuda. Ammoota Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu fitnaa muslimtoota iddoo dhufte. Muslimtoonni yustahallu fiha dimaa jaanii ergamaan Rabbi alayhi salatu wasalam ta duraa san keessatti dhiiga halaalfatan jaanii khaliifaadhaan jalqaban. Achirraa jalqabte. Ilaa yoomina haadha ilaa arraa muslimtoonni maqaa walii baasaniituma wal fixudha. Waggaa waa ajjeesuu barbaadan maquma irra kaa'e. Inni akkanaa jee feesfii irra kaa'e. Gaafas jalqabte. Ilaa xumuraa haga khilaafaan alaa minhaaji nubuwwaa viidiyoo sadaffaa san irratti yaani wanni wal yaadachiifne tokko maali bulchiinsa ummanni Muhammad sallallahu alaihi wasallam keessa dabruuf taa'u irraa wal yaadachiifne tarraa booda khilaafaa dhufaa alaa minhaaji nubuwwaa waliin jedhu ilaa yeroo sanii deemti jechuudha. Achitti dhaabbatti. Achi dhaabbatti. Amma keessa jirra jechuu isiitan. Fitnat al-ahlaas. Fitnat al-ahlaas akkasii jalqabdee hin dhaabbattu jechuudha. Turtuudha nu keessa turti. Waa'eesii waa'ee dhiigaati. Itti jirra. Yoom dubbatan osoo fitnaan tun hin uumamne dubbatan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Thumma fitnatu sarraa. Isii tana booda fitnaan talammadaa ta ummata waloodhaan itti dhuftu fitnatu sarraa. Fitnaa qananiiti. Fitnaa tolaati. Tola harkate ilmi namaa muslimtoonni horiin itti banamee horii harkatanii qananaa'on. Fitnatu sarraa. دخنها من تحت قدمي رجل من أهل بيتي. jalqabbiin isii aarri isii miila faana nama ahlul beeytii khiyyaatirraa ahlul beeytii Muhammad sallallahu alaihi wasallam irraa ta'e isa jalaan jalqabdii. Isa jalaan jalqabdii jaan ergamaan Rabbi alayhi salatu wasalam. يزعم أنه مني إني أنا الرأي إفسها وليس مني أنا الرأي متجان إني شريفاتك كاهو فاميلي إرقما ربي تهو أوليتي متي دلقا إساتي تو سن إسات روي أكما نوح عليه السلام ilmi isaa hootuu doonii naa wajji qore hoggaa je'een markaba irratti qaala sa'awii ilaa jabal ya'simuni min almaa karaa gaaraa saniin cahaa bishaan irraa natiisaa je'e qaala laa caasima alyawma min allah karabbii qixaaxa rabbii irraa kanama tiisu arra humaa hin jiru je'e itti hime dide gurbaan bishaan san keessatti du'e. Duuba
eega dubbiin adda galtee booda rabbi gaafate inna ibni min ahlii bari ilmi kiyya maatii tiyyarraahi ati maatii tee najaan sii baasa naan jette yaa rabbii kiyya ammoo maatiin tiyya narraa bishaan narraa nyaatee jeen maal je'een rabbiin qaala innahu laysa min ahlik inni maatii teetirraahi miti jeen maaliif jennaan isarraan dhalanne jechuudha miti iimaanaan isan hordofne jechuudha kanuma jaan ergamaan rabbii alayhi salaatu wasalaam laysa minni inni anarraahi miti ajaja kiyyatti fincile jechuu ajaja diinitti fincile jechuu ajaja rabbiititti fincile jechuu maatiin tiyya namni kiyya kaniin ammatti anfadhe innamaa awliyaa almuttaquun warra rabbii sodaate sani shanyiin narraa dhalachuu baatullee shanyaan nurraa dhalachuu baatullee almuttaquun warra rabbii sodaate isaanii سلمان الفارسي خفار سر بيام إيران جامتو سنرا يعني دلتين وفي إسلام ما قبته سلمان منا أهل البيت جام سلمان نراهي ماتي بيتي رسولا إرى لك ومجا مالي سنت متقون نمني خدمو بديد لقي خناف ليس مني جان إرقام الربي عليه الصلاة والسلام ليس مني جان ثم يصطلح الناس على رجل يرونكن يرو تامي وقاجنو يرو فتنان السراء جل قبضتون تان تا أحلاس وقا خليفة عثمان أجيفة من رجل قبني جنيمي توني بارا خود سقلي في خود جهج القبد شريف حسين ابن علي بولشا حجاز مكة في مدينة خطوري ور إنجليزيتي وجي والتهي إساني وجي ولي بريسي إسان صوباني موتما عرباتي إسان أمت دا إسان غرغار رجعني قوسم مادان إسان جارني The Great Arab Revolutionary guddaa Arabaa godhaa isin bira dhaabbanna mootummaa khilaafaa Uthmaaniyyaa jalaa baha itti fincilaa jedhaniini isaa jalqabe. Isaatu jalqabe. Bara 1916. Mootummaan khilaafaa sun Uthmaaniyyaa badii hin qabdu. Badii ni qabdi. Badii adda addaati jira. Ammoo mootiin si bulchuu badii balleessa jettee kaafiraa wajji hiriiroo gootee mootii islaamaa irratti finciluun shari'aa miti. Kanaaf leessa minni jaan ergamaan rabbi alayhi salaatu wasalaam narraa himiti jaan. Haala saniin fincila saniin khilaafaa Uthmaaniyyaa khilaafaa booddeedhaa ta'e islaamaa ta'u ummanni tokko tahee jalatti hiriire san diiguudhaaf harka duraa qooda duraa fudhate namni kun Ingilizii wajji wal tahee. Duuba jarri sun deebi'ee isuma kana hogganan. Deebi'anii isaanuma kana hogganan. Jarri sun wanni waan kana godheef khilaafaa Uthmaaniyyaa san diiguu kophaa keenya hin dandeenyu jedhaniiti hawaasa isaan jira jiru kana maqaa gosummaatiin revolushina gosa Arabaa itti haasanii haala saniin
fincila godhanii diigan. Hoggaa kana godhan biitti guddoon mootummaa Istaanbul Turkiya warri achi jiru nama tokko filatan bakka khaliifaa san nama filatan. Namni filatan kun maal godhe? Khilaafaa tana tarraa boodaa godhe. Mustafaa Ataaturk bara 1923 waliigaltee Loozaan jedhamu amma booda khilaafaan Islaamaa jedhamtu sun hin jirtu. Nutilleen biyya teenya bulfannaa biyyaaleen nu ala jirtu ta dur nu jala jirtu sun teenyaa miti. San mallatteessee farrame. Turkiyaa keessatti afaan Arabaa dhoowwe. Azaanallee afaan Turkiitiin akka godhamu godhe. Nationalism gosummaa tanaan jalqabde fitnatu sarraa. Mootummaaleen Islaamaa mootiin Islaamaa takka taatee adda facaate jechuudha. Eegaa mootii Islaamaa takka khilaafaa Islaamaa san diiganiin booda Ingilizii fi Faransaayii fi jarri Awurooppaa kun as deebi'anii biyyuma Arabaa tanaa fi biyya Afrikaa tana deebi'anii if jala bulchan. If jala bulchan. Fitnaa sarraa jedhamu tana keessa naqan. Bulchaan mulkal jabrii keessa nu nayte. Asarraa'in tun تدرا أحلاس خلافة راشدة رانفوتيتي ملك العادي نيتي والجنسة خيسة ديبني فيديو دبرساني كيستي خلافة راشدة آني خلوفة ملك العاد فتنة تمتو خيسة نوناك فتنة الأحلاس isiin sun ahlaas fuuteeti maalitti nu nayte fitnaa fitnaan ahlaas mulkul caaddi nu nayte. Fitnaan assarraa'iin tun bara 1916 jalqabee ilaa 1923tti iddoo tana keessatti jirjiiramni godhamee mootummaan khilaafaan Islaamaa buutee mulku aljabrii keessa nu naqe jechuudha. Fitnaan lammadaa mulkul jabrii nu nayte. Mulkul jabriin ta'amma keessa jirru tana. Fitnaan lachuutu ni jirti ammaan tana. Ahlaasis ni jirti, wal fixuun dhiiga wal facaasuun ni jirti. Akkasumas horii ifiitis wal nyaatuutis ni jirti fitnatu sarraa. Horiin keessatti guddatte. Arra biitee Arabaa horii isaan qaban ni beektan. Wanni isaan beekamanii Gaazaan fitnatu sarraa taqananiiti. Fitnaan tun fitnaa itti aantuutu jira isii booda adduheymaata jedhamtu. Ta dukkanaa ta ija hin qabne bal'aa. Adduheymaa tana seennee jirra. Fitnaa dajjaal dura ta xumuraa isii tana adduheymaa. Jalqabbii isii khilaafaa jira. Warra hoggaa mootummaan Ameerikaa Iraaq irratti duula labsitu jalqabee warra ja'u jira. Lakki
7/11 September no September 11 jalqabe jedhanii lakki gaafa lolli Afgaanistaan irratti labsame irraa jalqabde jedhanii lakki gaafa warri Filisxeem yaani intifaadaa godhe bara 2000 waggaa Shaaroon waraana isaatiin wajji Beetel Maqdis seene achirraa jalqabe warri je'es ni jira. Tanafaaf ta'uu ni mala achirraa jalqabdee jirti. Ati already jalqabamee jira. Addu heemaa tun ta dukkanaatun wasfiin isii akkamiif wasafanne ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam mana hunda seentii. Arraan tana fitnaan bakka seenne hin jirtu. Social meediyaan bakka hunda waan asitti uumame bakka hunda sii geessa. Mana tokkollee hin hambiftuu, nama tokkollee hin hambiftuu yoo habaltu taate malee. Rakkoo fitnaa tanaa dhandhamuu jirra hundinuu. Ijoolleen teenya dhandhamuu jira. Jaartiileen teenya dhandhamuu jirti. Nutis keessa jirra. Dukkana maaltu dhugaa, maaltu sobaa adda baafachuu namni hedduu hin beeku. Maaltu sirriidhaa, maaltu sirrii hin ta'in hin beeku. Fitnaa tana keessa jira. Ilmi namaa muslimni arraan tana. Fitnaan tun haala isiin qabdu keessaa ta biraa dhaabbatte tasgabbooyte waggaa jan ammaas ni idaati. Amma mootummaalee tokko waggaa jijjiiramu katti dhufuni tola jechaa waan nama sammuu keessaa qabu jira. Wanni akkasii numa hin jirre beeka. Ida'aatuma deema malee fitnaan mootummaan tokko dhufee katti aanu har'a hamaa yoo ta'e malee dhufu. Fitnaa duheemaa kana keessa jirra. Dukkanaawaa deemti. Waan isiin qabdu keessaa imaanni namaa amma jijjiiramu. Ganama namni muslima ta'e galgala sababaa duniyaatiin, sababaa fitnaa duniyaa tanaatiin hafaree garta. Fitnaan tun nama gingilchiti. Gingilchitee nama bakka lamatti adda baafti jedhan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Garee imaanaa ta nifaaqni keessa jirre qofa uumee Rabbiin achi baasa. Garee nifaaqaa ta imaanni keessa jirre as baasa. Amma yeroo tana keessatti wal keessa jirra. Masgiida tokko waliin salaanna. Takkaahu jaarsaa fi jaartiitu wal haammatee tokko munaafiqa kan ta'in wal haammatee walirraa horuu jira. Takka faamiluma tokko keessatti abbaan munaafiqa ta'ee ilmoon mu'mina ta'uu mala. Takka ilmi mu'mina ta'ee abbaan munaafiqa ta'uu mala. Takka obboleessi munaafiqa ta'e walimaan jirra amma. Fitnaan tun dukkanootee hammaattee muslimtoota bakka lamatti adda filti. حتى يصير الناس إلى فسطاطين. فسطاط إيمان لا نفاق فيه. قري إيمانا تنفاق نخيس الجر. قري نفاقا تا إيمان نخيس الجر أمم. فتنان تلعوت مجديمتو فتنا دجال والفكات. خناف أما نمني توكو already دجال أسجرا. إفمان أسبوهوتو هافي ملي talagaa isaati ta'amma deemaa jirtu warra jira. Fitnaan tun hammeenyi isii fakkii takkaahuu dajjaalii wajji fakkii qabdi. Dajjaal maali wanni inni dalagu? Sobuudha, nama sobuudha. Jannata siin jaa azaaba isii wanni harkaa qabu sun. Azaaba siin jaa jannata wanni harkaa qabu sun. Bishaani siin jaa ibidda wanni harkaa qabu sun. Ibidda siin jaa immoo bishaani wanni harkaa qabu. Soba wanni inni qabu. Duniyaan amma keessa jiru tun sobaa miti.
sobni akka ammaa guddatee jira. Amma aalama AI jedhamu kana keessa seennee amata muraasa booda akkana viidiyoo keessaa dubbatu kun Sheekh Khalid moo Sheekh Khalid miti mormii jira. Lakki kun AI dha, kun isaa miti, kun isa fakkeessanii jechuudha. Adda baafachuu hin dandeessu, dukkanootuudha. Ammoo adda baasa Rabbiin nama. Akkanatti waloodhaan munaafiqaa fi munaafiqaan ta'e waliin hin deemu. Fitnaan tun adda baasuuf teessii ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Gaafa isii adda baase san eenyutti nu dabarsiti? Bulchiinsa kamitti nu dabarsiti? Viidiyoo kaan irratti bulchiinsi booda khilaafaadha. Khilaafattichi nama dabarsiti. Adduheemaa tun khilaafa raashidatti nu dabarsiti jechuudha. Amma nuti taboodaa tana keessa jirra. Ahlaasis ni jira, nu dhiifteen deemne. Asarraa'in sunis duniyaa sunis ni jirti. Tuni dhuftee irratti dabalamte. Tuni fuutee khilaafaa raashidaa nu neetti. Khilaafaa raashidaa hoggaa seenuuf deessu hularra jirra jenne. Duheemaa tun taboodaati. Jabriyyaa sanis boodarra jirra jenne. Amma namni adda filamuuf ta'a. Amma ati bakka tam jirtaadha. Fitnaa tana keessatti warra munaafiqaa sanii wajji jirta moo warra iimaanaa wajji jirta? Warra khilaafaa raashidaa tana hoogganee takkaahu itti hidhamee isiirraa tokko tahee jaalala Rabbi arkatu san taata moo warra nifaaqaan as bahee dajjaal jala goree Rabbi mormu taata? Murtiin teeti. Murtiin teeti. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam nuu himanii jiran. Gaafa namni adda bahe munaafiqaa fi warra iimaanaa ta'e gaafas dajjaal eeggadhu jedhan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Guyyaa san takkaahu borumtii isii. Fitnaa tana keessa jirra. Wanni wal hubachiifnuuf akka qophooynuuf warra waa dhaggeeffatee qalbiirra oolfatee hojiirra oolfatu nu haa godhu. Wajazaakumullahu khayr. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق